የኔ ቆንጆ አንቺ በጣም ጥሩ ሰው ነሽ። Oromoo waliin ከልቤ መጠን በላይ በጣም በጣም ነው የማመሰግንሽ። Maal Siin jedha bara Amaarri diinni illee jechuudha, faranjiin illee iba siin jetti. Garuu ammoo jechuudha, garuu an kan amanuuf kan itti fudhadhoo jiraate nama qabatamaan naa ta'e, nama qabatamaan naa ta'e, ka afaaniin support na godhu gubbaate. An akka afaaniin support na godhaniif sila yoo tana Ameerikaa jira, Kaayiroo miti, akka afaaniin namni support na godhu. Garuu osoo keessaan dhaqeetiin $100 naa ergimee jedheetiin itti barreesseetiin jedhe, guyyaa 3 booda yookaan guyyaa 4 booda hicciitiin tiyya ol baate, chaatiin tiyya shuttaate gubbaa kana dhufte kadhattuudha. Gaafas mataan kan koo gad deebi'a. Alhamdulillah rabbii, alhamdulillah. Kaffadee isaa sii godhu. Kaffadee isaa sii godhu. Godhamteemi. Milkooyteemi. Harkarraa fudhadhu. Bakka. Warri support media. Dhugaa siin jedha, fannaa jira. Maal beekta, amma namoonni gari gariin maalitti irra qaanfatan beekta? Namoonni gariin maalirratti qaanfatan, maalirratti rakkatan beekta? Irra caalaan isaanii warra hiriyyaa hin taane baafatan. An amma hiriyyaan tiyya tan dhugaa, tan gaafa rakkinnaa, tan gaafa dadhabbii, tan gaafa waa mara, hiriyyaan tiyya tan dhugaa, tan waan barbaadetti himadhu eenyu yoo jettan, kunoo jala kana jirti, Sumayyaan Saadiyaadha. Hiriyyaan tiyya dhugaa jechuudha. Bakka. Isaan kanneen ala hiriyyaa biraan qabu. Isaan iyyuu kunoo jala kana jiran yaa dhaga'ani. Waan itti himadhu qaba, waan itti himanne qaba. Isaanuma kana waan itti himadhuu fi waan itti himanne qaba. Hiriyyaadha. Ittan dhiyaadha. Wanna jedha. Waan itti himadhuu fi waan itti himanne qaba. Hiriyyaa shamarranii nama afur qaba. Saadiyaadha, Sumayyaadha. Ammas ijoollee lama Kanaadaa jiranii jechuudha. Takka immoo Ameerikaa jirti. Isaan kana dhala isaaniyyuu waan garagaraa itti hima baay'inati jechuudha. Waan Sumayyaa hime Saadiyaatti himu, waan Saadiyaatti hime Oromiyyaatti himu, waan Oromiyyaatti hime Handaritti himu, waan Handari hime nama birootitti himu jechuudha. Aniyoo. Dhumate. Aniyoo. Aniyoo. Nasaraan illee akkasuma tokko lammaffaa keessa jirti. Ka isiillee hin beekamu, maan na bira jiraatteedhaaf kijiba. Kan keellee hin beekamu. Ka achirraa fi ammoo hiriyyaa dhiiraa keessaa ammoo nama hicciitii kan koo 100 keessaa paarsantii muraasa itti himadhu Taayishaa qabu. 100 keessaa 60% itti himadhu jechuudha. Taayishaadha. Dhiira keessa jechuudha. Wallahi dhaala baay'ee dhaggeeffadhu. Wallahi dhageenii mormaa. Kanachirraa fi ammoo nama tokko immoo biyyeen isatti haa salphattu. Qabsi haadha faatee. Na dhageeffadhu, dubbii dubbii gala dhoggan malee bayan dhogganii hoola, na dhageeffadhu. Ni morma, ni morma, mirgaan qaba, ni morma, ni morma. Ani iccitii tan ta'e dhibbarraa dhibbatti hin beeka beekti. Kunoo nakaati. Nakaati. Bakka icciitii walla. Nakaati haa. Hin dandeessu. Hin dandeessu. Walla haa. Wal beena. Kijibtu. Icciitii kan kee 100% beeka jettee rakkatte, walla icciitii. Walla dhugamaa ba'a. Takkadha waan akkasiidha. Amma namoonni tokko tokko kan rakkatan yoo jiraatanii icciitii ofii bakka hin arganiif baasaniiti. Nama tokko yoo bakka wanna takka ta'e nama akkanatti nama madaala. Amma nama kana amma yeroo asirraa daawula gadi godheetiin itti haasa'u, eh? Rabbi, amma biiroo keessa na dawwalan kun ammallee ilaali. Rakkadhee. Ayyee, deem deem deem, hojii keessii qabadhu, ani ba'een jira si bira. Ciao. Deema gabaadhu. Kiisiin miti, dhageeffadhu, dubbii sitti haasayaa jira. Maali wanni ati bar dhaaban qabdu, kanaafi garee keessa iyyuu si galchee waa si hin mari'adha jedhee faayidaa hin qabdu. Intalti tun ka jedhu 100% jala sararee si dhiise. Hin kaasin bilbila. Maali? Ayyaa isaa immoo. Yoo bilbila isaan kaaste numaan ba'a. Wallaahi Nasaraa, nama akkana godhattu tun yoo gara keessaatiin bilbillee akkana waliin haasayaa jiraattee silkii wayii irra bu'e, rabbitti kakadhe, kunoo isii irra taa'ee isin himaa, wayii kijiba luka takkitti tanan kaatee tarti, luka takkitti tanan haadha faate qoyii isii erga cufattee booda dhagaye. Nama Haadha tokko faatee mee qoyii dhage, nama tokko qofaaf silkii sirra cufanii beektaa eenyu akka ta'e. Ni beektaami? Nama tokko qofaaf. Rakkatti walaa nama sana. Ni beektaa? Yoo nama namni biraa hunda irratti hin cufu. Ni beektaami? Nama tokkicha hangaa ni beektaa. Ani karoora kiyya keessatti inshallah abbaan fedhe su dawwala. Silkii nama yeroo wayii haasayaa jiraadhe taanaan hanga silkii nama sanii hin xumurutti nama fedhe haa ta'u, abbaa fedhe haa ta'u, silkii sana waliin kaasu. Hujii tokkollee haga hujii tokko xumurutti hujii tokko hin seenu inshallah. Uffata miicaa jiraa miti. Osoo wanni fedhe galee Eelee tolchuuf hin deemu uffata san dhiisee haga uffata san xumurutti. Murannoo akkasii san qabaadhu mee. Murannoo dabaa. Amma dhiira tokko jaalladhee jira miti. Abiibti Hiyyeessa tokko walii yoo namni tokko fakkeenyaaf hiyyeessa tokko walii yoo jiraattee tokko dureessi Ameerikaaf Kanaadaa kan irraa yoo itti gad dhufe luxubattee biraanitti halkan kan. An ammoo akkasii miti. A ba A A ba A laalme laal komantii laal uummata kan. Komantii maali? Abbaa abdii nama jaan isaan kun oola. Way uummata rukutamaa kana yeroo. Atuu yoo waa'ee abbaa abdii dubbannaa miira keessa galtee miliqxe saree. As bahi kottu. Like so Waa'ee abbaa abdii dubbatanii jennaan miliqxe waliin. Sabboon tuutiya. So adafaate amala ijoolleen fuulli addaatti si daalla'ee jira har'a maal taatee naan jaani agartee miti koomantii reefu. Ani yeroon aare fuulli akkas na ta'a. Amma shawarii galee uffata jijjiiradhee laafii kanas dhufee har'a. Tan kamaal goote kamaal irraa kafalee fi takalee ashangulliitii nan fannifte. Wallah saadaa hin tokko jaalalti irraa qabde qabdii barii. Ana jaalalli dhugaa yoom na qaba jedha barmee na hima rabbii jedhaati. Dhugama dhugama barra akka dheera jaalallummaan dhugaa kun yoom na qaba. Ana yoom na qaba jaalalli dhugaa yaa rabbi. Ashangulliitii kalee agartee dura sumeen. Ashangulliitii kalee yeroo taphattee ati waayee maa. Wallah kolfin kolfasee taasisaa saadamiin tokko viidiyoo ma waraabuuf alliifi seeni taanaan kaameera qabatee dhufe akkuma nama kaameera waanii kaameera maanii waamatee kaameera maanii moo kaameera waamii. Bar ifirra kaayee ifirra kaayeen bineentiin na tolte beekta ifirra kaasuutti yaada faatee maal narra keessa achuma taa'ee Anaaf ati waan akka takkaatii barii taayishaa immoo na dhageeffadha amma dhiirota itti dhiyaadhee amala isaanii bare keessaa muraasa maqaa isinii dhaya. For example taayishaa kana isinii fudhadha. For example. Taayishaan taayishaani amma namoonni hedduun warroonni taayishaa kana hin beekne jirtanii taayishaa xiqqaate ani isaa fi hiriyyaa isaa roobaa naannoo loongi taa'im waggaa 3 oliif beekaa jechuudha. Keessaan haasa'ee osoo hin taane miidiyaa kana irratti. Garuu taayishaa erga waliin haasa'uu eegallee yeroo muraasa nama akkaani kabajaa fi rispeektii namaa qabu keessaa nama tokko. Kabajaa fi rispeektii guddaa sii qaba taayishaa. Exactly. Namallee illee kabaju nama eenyummaa kan keetis hin tuffanne wallaahi billaahi kana fakkeessuuf jedhaa osoo hin jiraatin nama eenyummaa kan keellee si tuffatu miti nama kabajaallee sii qabu ammallee taree deebi'ee. Kana chirraafe yoo jiraate garuu yoo si wallole an amma wannummaan Oromoo tanarraa jibbe maal beektanii isa bichaa yoo osoo hin taane yoo nama wallan hiriyaa hicceeti tantee kan si baasa. Taayishaa koo viidiyoo nuu gabbaasi waaqa nuu gabbaasi booyyoo eegalte ati faate. Viidiyoo gabbaasi Ana bibi ani jechuudha wallaahi dhugaa dubbachuu fi taayishaan guyyaa takka wallaahi yeroo dheeraa waliin haasofna guyyaa takka rabbi aliizatti kakadhe guyyaa takka viidiyoo kooliin naa bilbilee aniif taayishaan fuula keessa wallaallee waliin haasofne hin beeknu rabbi kakadhe guyyaa takka amma dhiironni gari gariin hadhuma si bilbilanii hadha keessaa dhufe si bilbile boru ammoo mee bani kaa achi mee akkuma achi irraa san jirtamu akkam jirta mee gaafa guyyaa sadaffaa yookaan guyyaa arfaffaa bakka haadda isaan qaqqabadhu bar wallaahi dhugaa sin jedhe Laa ilaa. gorsaa kee fakkaatee dhufee hadha si seena kanaaf jedhe wallaahi taashaa yoo xiqqaate naannoo ji'a meeqa osoo biyyaan galiin hin dura waliin haasofna guyyaa takka guyyaa takka guyyaa takka taashaan viidiyoo kooliin naa bilbile naa waliin haasa'ee hin beeku maaliifi onnee guutuu qabaachuu isaa akkasitti isa arga jechuudha dhiira onnee guutuu qaba. Duuba haadha faatee dhaggeeffadhu. Boorzaan waggaa 3 wal beekna jettee jechuun. Amma osoo biyyaan galii Waggaa wajjin 3 wal beeknu kana keessatti dhiyoo tana yeroo an biyya galu san miisenjarii walii qabna waan si ajaa'ibu harka miisenjarii kan walii qabnu guyyaa takka haa hinaan hin jenne yeroo an miidiyaa irraa dhabame san keessaan naa barreessee jira gaafa biyya gale deebisee fi wal dubbifnee achirra waliin haasa'uu eegalle. Argite maaliif an dhiira akka baqa hin jiraa miti namoota akkanaa kana namoonni hawwannan viidiyoo kooliin bilbilanii miira keessa nama galchuu. Wallahi hin jiru rabbi kan naa agarreerra nama dhiirota hedduun arge. Hayyee Wajjin haasayaa hin jiru wanti akkasii. Namni dhugaan jaalatte eenyu jaalala onnee? Namni video call bilbiltuuf eenyu? Himi. Eenyu? Namni ati video call bilbiltee wajji haasoftu eenyu? An eenyu video call jaalala immoo kallattii jaalalaati immoo Hamzaa Haajii. Hamzaa Haajii osoo video callidhaan waliin haasayin ji'a meeqa waliin haasofne, ji'a 2 waliin haasofne kaanee akkanumaan direct gaafa kaan miidiyaatti wanni gadi bahe. Hamzaa wallaahi dhugaa dubbachuudhaaf na dhageettanii jiran, Rabbi inni na bira hin jiru, dhugaa isaatiin na bira jira. Wallaahi billaahi. Akka amma namni miidiyaa irraa laalu kanaa miti. Akka amma miidiyaa irra laaltaniitiin isin yookaan durriyyee tokko wannoo tokko jettanii madaaltanii miti. Wallaahi dhugaa Rabbi isin hin jedha. Nama kabajaallee qabu, nama namni maal naan jedhaallee beeku. An dhiirri hiyyeessa ta'ee fokkataa feete ta'eetiin nama namni tokko maal naan jedha jedhee nama qaanfatu tokko kabajaa guddaa qabaa fi jaalala guddaallee qabaafi. Hamzaan namoota san keessaa nama takka. Nama namni maal naan jedha jedhu keessaa nama takka. Ammallee jechuudha, haa xiqqaatu haa guddatu, nama Rabbii ofiillee sodaatu keessaa nama tokko jechuudha. Sirriidha, dargaggummaa waan nama hin goone hin qabdu. Namni ni taphata, ni kolfaa, ni haasayaa. Nama Rabbi maal naan jedhaa jedhu keessaa nama tokko. Wanti takkittiin irraan obsine faaxee irraan obsu. Faaxee jennaan inni nin kiyya hafuura dhiira Arsii qaba natti fakkaate, bakka kan hin obsu. Wallahi hafuura dhiira Arsii qabaachuun lama dhiirri Arsii jechuudha, faaxeen xiqqoon akkana laddassidhaan coraa kana hundatu hoosisa, kana hundatu bakka cinii qaba dhiirri hin jiraa miti, cinii cinii jechuun ciniin beektanii miti, kun waan nama nyanyaataa hoosisaa wayii waan akkasiisan qaba dhiirri Arsii. Akka malee fooqaa jirta harka keetiin. Wallaa dhuguma sanii bar maal bakka malee as fooqe, bakki malee tan baqara. Ati makkas hin jenne, Hamzaa lakkaa ijoollee ta'an guyyaa dhungatte, Hamzaa galgala dhungatte. Ijoollee tamiin tap tap hin gootanii? Isin maaf gubbaa kana ta'e? Maali ijoollee tamiin halkan dhungadhee Hamzaa guyyaa dhungadhe? Hamzaan guyyaa meeqa si dhungate? Guyyaa meeqa si dhungate? Ayii. Hamzaan gaafa wannoo irraa Boolee irraa na fuudhe iyyuu naga Rabbii naga Rabbii akkanatti wal ammanne. Achi booda ammatiin suma san iyyuu Allahu alam, ani hin beeku. Dhugaa Rabbii hanga Mubaarakiin fa ammadhe, hanga Aslii fa naga gaafadhe, hanga Reeddii fa naga gaafadhe, isa nagan gaafanne, inni illee na nagan gaafanne. Maal akka ta'e hin beeku ani. Guyyaa meeqa bira bulte? So sorry. Guyyaa meeqa bira bulte? Ah, eh? Guyyaa meeqa bira bulte? Bira bultee? Allahu akbar. Haadha faatee bakka sani. Bakka san hodhaati faatee, bakka san hodhaa qabdi. Deemi ka isheexanni si haa hodhu. Yaara akka waa irraa ta'u illaa namitti tana wallaa. Haadha faatee Jarman kootu. Dhugaa barbaacha miisi joororee jawaree miilli koo Guyyaa joororee meeqa jawaree. Guyyaa meeqa bira bulte, haadha faatee? Please. Wallaahi billaahi Hamzaa biran bulle, Rabbiin narra gaadha, wallaahi wallaahi biran bulle. Hanga Kaayiroo dhayite dhiira eenyu bira bulte haa? Wallaahi dhiira takka jalan bulle, Rabbi kakadhe. Wallaahi dhugaa siin jedhaa. Okay. Abbaa ta'an osoo dhiira jala ka bulaniiti kuweetitti dhiira jala bula, akkamitti zana jedhee ammadhee sanuu mana gadi kireeffadhee akka Kaayiroo kanaayyuu cinqaa qabdu. Kireessanii Masri nama tumaa duriyyee maaliyyooti akkasiyyoo maaliyyoo kan jenne kana bar Waan Kuweetiin si keessatti akka gaafadha. Waan si barbaaddetti. gaafadha. Waan si gaafadha. Kuweetiin keessa dhageetta, ati yoo baxaa waraqata ati yoo hiriyyaan tanta qabaatte, an deemeetiin birrii tiyyaan mana kireeffadhee ilaa barbaadee ilaa hanga gaafa barbaadee keessa jiraadha yoo poolisiin keessa nan fuune. Kan amma Kaayiroo kana cinqaa, yaa Rabbii kiyya, waraqatatti baafadhe tana wallaahi asiin qaxxalee deemee Dubaay deemee Dubaay hojjedha malee Kaayiroo keessa hin taa'u inshaallah. Hayyee haadha faatee dhageeffalaatu rakkoo keessi hubannee jirra. Eenyu wajji walii galte akka heerumtu Kaayirootti? Jaalalleen kee kan nuti sii beekuu qabnu eenyu? Habibti tiyyan kaayiroo keessa heerumuudhaaf karoora illee hin qabu, jaalallee illee hin qabu amma. Hamzaa wal dhiiftan moo wal fuudhuuf deemtan? Hamzaayyuu haa ta'u, nama birootiyyuu haa ta'u, karoorri kiyya kan yeroo ammaa karoora birooti waan ta'eef karoora waa'ee fuudhaa fi heerumaa keessa hin jiru. Hayyee kaayyoo qaadhimaallee yoo namni hundi haati faatee Hamzaa heerumuu deemti. Hamzaa fi haati faatee wal fuudhuuf deemanii jedhanii namni si jaalatullee si sodaachuu danda'a, si gaafachuullee dhiisuu danda'a. Akkuma kiyya namni hundi dhugaa jirtu baruu fedha waan ta'eef si fi Hamzaa wal fuudhuuf karoora hin qabdanii? Maamittiin tun rabbi jedhi Hamzatti heerumuu barbaaddi moo maaliif gizee fincaantullee, gizee kaatullee, gizee nyaatullee sha'aadaan isii Hamzaadha inshaallah. Kannaan na dhageeffadhu habibti tiyya. Ansin jedhe bar Hamzaayyuu ta'a. Rabbiin tee waama fedhellee ta'e jaalallee kiyya ka duraaniitiin waliin na deebisuu danda'a. Yookaan abbaa daa'ima kiyyaa ka duraan ka biyyatti adda baanee waliin na deebisuu danda'a. Ayitaawuqim garuu ammaa fi karoorri kan koo kanan qabadhee deemaa jiru, dildilli kan koo kanan qabadhee deemaa jiru waa'ee fuudhaa fi heerumaa irra hin jiru. Waa'ee heerumee ilmoo dhaluu irra hin jiru. Heerume taanaan ayyuma san ilmoo dhala malee parastaamol illee nyaachuullee fedhii hin qabu. Ammallee taanaan karoorri kiyya kan ammaa hawwii wayii qaba, imala wayii, bakka bakka wayii gahuu wayii fedhii waan qabuuf ilaa bakka san gahutti rabbii kiyya abdadhee, ilma namaa osoo hin taane rabbii kan koo qabadhee hanga bakka san gahutti ammatti heerumuu waan akkasii san fedhii hin qabu. Galatoome haadha faatee. Hayyee hiriyyaa tantee haadha faatee niin jaaladhe. Hamzaa heerumuuf deemti moo heerumuu hin deemtu? Nama si dhiyaatu naa gaafadhu nama naan jee jira. Hamzaa ni jaaladhee. Hamzaa fi isii wal dhiisan moo wal fuudhuuf deemanii? Yoo Hamzaan jaalatee fuudhuu deeme obsaan godhadha. Yommuu isaan karoora wajjin qabne fuudhuun fedha hiriyyaa teetii naa gaafadhu. Lafee akkana jettutu naa dhiyaate. Habibti tiyya maal jettaan seeta? Yoo ka qara surree ofii garsiisee hanga asiitti ka hidhatu ta'e Allah kofoo qabdaa. garsiisee asirratti akka hidhatu. Wallaahi wallaahi dhugaa siin jedhaa bar. Ani amma siin jedhe bar, walumaa galatti gaafii gabaabaa, short answer. Hamzas haa ta'u, nama birootis haa ta'u, abbama fedhes haa ta'u, karoorri kiyya ilaa ammaa, ilaa ammaa, ilaa ammaa murtee kan koo kan qaama qalbii tiyya keessa jiru ati hin jiraame. Fakkeenyaa fi boru ganama gadi ba'eetiin Jaarmaniin keessa naannoo kana dhaquu qaba jettee bakki murteessitee jirtu wayii ni jira. Kan abdiin kutanne wayii ilaa xumurarra geettutti. Gatii san ta'eef kaayyoof karoorri kiyya achi. Lammata ammoo waadaa qaba. Waadaa wayii qaba. Waadaa haati kan koonatti gatte. Waadaa san hanga galmaan gahutti an qalbii tiyya garanas garanas jallisuu fedhiin qabu. Gaafa waadaa san galmaan gahe ammoo gadi ba'ee heerumas ta'ee jaalalas ta'ee kan sabni kan koonarraa gammaduu fi kan hiriyyaan tan toonarraa gammadduun godhadha. Okay, haadha faatee galatoomii. Ati na dhoosaa jirta. Ani Hamzaa gaafadhee jira. Akkaan Hamzaa irraa dhageetti haadha faatee silaa ergaan fuudhe ture. Akkuma dhufteen hin fuudhe. Haati faatee onlaayina irratti nama janajjanuu dhiisuu diddee. Haati faatee yeroo live seentee nama kofalchiisti. Isiin immoo nama hedduu qoosaa godhu hiriyoonni kiyyoorina dhiyaatan haati faateedha afaaniin wanta akkan sodaattu. Naan jaaniitiin jaalalaan isiirraa qabuuf haadha faatee gorsee miidiyaa irratti hin koflin, hin taphatin, TikTokii xiqqeessi, viidiyoo hin dalagin jeetiin na diddee. Saniif namni amma qaalii kiyyan goone boodana cinqa jeetiin akka isiif gorsituuf bira taa'u jira jedhe. Ati maa dhugaa kana dhoosita? Okay, maybe bara 2023 keessa yookaan bara 2022 keessa karoorri Hamzaa karoora haadha faatee fuudhuu ta'uu danda'a. Look, waan kana ati ilaaluu qabda kallattii lamatti. Fakkeenyaaf ani karoora kiyya keessatti waan itti amanee fi Waan laa itti murteesse tokkon godha. Kana jechuun maali? Yookaan Hamza yoo haa ta'u nama birootis karoora bara kanaa keessatti haadha faaxee fuudhuu hawwii yoo qabaate, haati faaxee hawwiin isii bakka biroo yoo jiraatte, nama farda irratti nama farda yaabbatee fi nama harree yaabbate taanaa jechuudha. Dhageettee, nama farda yaabbatee fi nama harree yaabbate taana. Fakkeenyaaf, karoorri abbaan kan koo baasuu fi karoorri an baasu gara gara. Inni maybe saniif jecha haadha faaxee fuudhuu dhiisuu danda'a. Duruma nan jaalannee jechuudha yooma ta'e iyyuu. Argitee, isiin miidiyaa irraan galtuu, isiin akkasii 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 dhiisi kan namni jedhu yoo ta'e, duruma nan jaalanne. Isa san yoo ka ta'u yoo ta'e, bagaa rabbiin har'aa hambisee jedhee rabbi kan koo galata galfadha. Maaliifi namni hadha jettee namaatiin ee namni akkana jedhe, ebeluun kun akkana jedhe jedhee jettee namaa faana baheetiin bultii ofii diige, boru gaafa ijoollee na dhalchee ana immoo diqaalaa isaa gara badhadhe nin jedhaa deemullee, inni na dhiiseetuma na biraa lixa. Laali kaa waan kana. Hadha jettee namaatiin ebeluu akkana jedhe, ebeluu akkas godheedhaan na dhiise, borullee gaafa ilmoollee garaa na godheetiin jedhe, gaafa daaraa keessa ilmoo isaatiin waliin gangaladhullee, inni na dhiiseetuma na biraa lixa. Anin tiya nagaman qorree lafatti hafaa jechuudha. Osoma hadha qorrituu kana, osoma hadha ye'altanakkaa kana jechuudha, akka amaarri baanti ye'altana tanakkaa wa ye'altanakkaa jedhamtan, ye'altanakkaa kana yoo addaan baane, I am very happy yoo na dhiise jechuudha. Garuu karoorri kan koo karoora kanaa miti. Maybe inni karoorsuu danda'a. I don't know, an karoorsee hin jiru jechuudha walumaa galatti. Isas ta'uu nama biroos ta'u. Haadha Faaxee, galatoom. Dhaggeeffadhu. Ati akka inni itti yaaduu fi akka ati itti yaaddu garagara yoo ta'e, ati fuulduraaf heerumtee bultii ijaaruun feetu, jaarsa hamtuurraa si dhorkee bultii si wajjin jaaruu barbaadu. Qaalii isaan gootu ati. Nu kam qaanna, isiin kam cawatti jedhe namitti. Today are you okay? Ani maal siin jedhaa jira? Isas ta'a, nama birootis ta'a. Karoorri kiyya kan fuun kan amma itti deemaa jiruuf kan na keessa jiru karoora biraati yookaan ammoo yaada biraa of keessaa qaba waan ta'eef, gaafa yaada kana of keessaa baase bultii ni godha. Erga bultii godhadhe illee, ani ammoo akka dubartiin takka takka heerumanii kan erga abbaa manaa jala gayanii akka hin dhalleef yookaan ammoo akka ilmoon godhanneef kiniini nyaataa kan jiraatan jiraachuu danda'an. Ni jiranii jechuudha. Danda'anii osoo hin taane ni jiran dhibba keessaa dhibbatti. Ani waan akkasiitiinis macuree kan koo gubuu, gadaamessa kan koo miidhuu osoo hin taane, bakka san gaafa gahee qajeelatti haadha manaa ni ta'a, bultii ni godhadha. Eega bultii godhadhee wantoota sirreessutu jira, waan san ni sirreessa. Mana bicha afuu wantoota hin taane, wanti ofii kan kooti ni sirreessa. Waan kana gaafa bakka kana gahe ni sirreessa yookaan ni dhaaba jedhu ni jira, ni sirreessa. Gaafa waan san sirreesse, bultii keessa gaafa galee, ilmoo tiyya dhalee ilmoo tiyya guddifadhaa jechuudha. Zaassee.